Ati eenyu nyaata godhuu siin jee sarra? Amma nyaata godhee eenyu siin jee? Siif godha. Eenyu si ajaja? Si ajaja na kana. Galatooyya. Nyaatuma akkanaa kana waa akkamiin nyaatanii uumee naa himime. Ati si mi'aawu jira amma? Barsi himeera. Sitti mi'aawu jira amma? Natti mi'aaya, Lafaa alhamdulillah. keetiin laasira deema mukaan. Maaliif nyaata akkanaa goota? Duraanuu bareedaa goota. Seeraan nyaadhu takka si biraa kaan si jechaa jira. Kan yoo barbaadde bana naqa. Dhaabbadhu maye? Dhaabbadhu. Danaa akkasi gaa. Dhaabbadhu mati. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa akkam jirtan nagaa qabdanii fayyaa qabdan isin jecha. Irra dadhabbiin na jiralleedha. Gammachuun qabu. Dalagaa irraa hin dhufe dadhabeetiin jira. Dursaan kiyya ummaan tiyya dadhabdee je'eeti. Arra qoonqoo nu godhaa jira. Arran goonee fi ummaan tiyya gizee dalagaa irraa dhufte dadhabdee je'eeti. Dadhabdi je'eeti nyaata godhaa jira. Isaa akkas je'ee silaa naa yaade saniin an biraan irra dalaguu deema. Nyaanni kun hin bareedu maali eenyu godhi siin jee maal maaliin je'ani. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya waan dursaan kiyya ji'u irraa walumaan laallaa. Waan jaalalaa jaarraa namaa lallafe jaalalti ishee seenee na nyaate lafe darbatamees gaatan taree yoo kufe gurguufadhee tan ka'e. Kutu jira. Akkasii daawwattootaa fi hordoftoota keenya kaameeraa kiyya dhuunfanneeti jira. Hayya waynoo ummaa. Hayya malee. Haa. Saana tolchiteen dhiine ummaa maali? Haa ummaa. Ganaa sirrii. Shabsiillee tolchiteen godhe haa. Dursee shabsiillee tolchiteen godhe boo maalillee shabsiin waa xiqqisho haa shabsiilleen. Maa Mushta'iim. Mushta'iimummaa. Nyaata ammayyaa Ulaalu irraa cufmee. Ati eenyu nyaata godhuu siin jee sarra? Amma nyaata godhee eenyu siin jee? Siif godha. Eenyu si ajaje? An si ajaje? Maqa. Haa. Ay, sumaaf godhe haadha. An wayin godhi siin jee umma. Dalagarraa dhufte jee sii godhe haa. Dadhabdee dhuftamu akkam hiyyaa nu gichime amma. Amma itti ummee? Mucaa. Meerii nyaatuma kee kana laallaa duree. Maa nyaata yaamaan dura ilaaltee hin beektu? Kaarraa kun kabiri. Hin bareedulleedha hin mi'aawulleedha. Malaa kanaaf janaaf umma. Nyaadhu boo. Harkaan hin nyaadhu si jibaa. Mucaan maal godhatu kun? Adoo nyaanni keetuun bareedu meexa mi'aa isaallee numa laalla. Maal siroo ciisiree amma? Hin guddisiin mee finnullee hin beeknu. Nyaanni mi'aawu fakkaata. Abo nuti ittiin guurinii siin jee bar. Ruuza saanaan guutiin hin mi'aawu fakkaata. Giseen akka laala shaqlaan isaa akka duratti nu gootutti nu hin goone. Mas malaaquma naa fidan. Amma malaaqaa inni nyaadha. Shabsii waan gamma kana maaliif gootere? Haa turaa nyaate matu haatti. Leesh nyaattaa? Asumatti wajji nyaanna. Haa nyaadhu malaaqa yaa araba. Nyaadhu yaa araba. Nyaadhu alla. Nyaanni mi'a ormaa jibbeetiin jira wani. Yoom taa'amtee? Akkuma akka mashabsi kanaa jiraatu moo? Akkuma shabsi kanaa jiraatu moo? Lesh maaliif akka eessa deemuuf akka daddaftee gooteeti? Shaara irratti deemuuf ummaa? Galatayyaa tokkanaa re? Akkam? Galatayyaa tokkanaa mire? Akkamumaa? Hai. Sila alumaa nyaadhe usee achillee galteetuma godhattamu akkam? Gabbeetuma alaa nyaadhee halaas. Naam akkuma duratti maan godhinis hin jee bara akkuma duratti. Akkuma duratti hin godhe kan duratti duran mi'aawu. Nurra dhiisa. Nurraa nyaadhu ammaan taana halaas. Kanaa godha ammaan booda. Naa gartamee ammaan booda godha. Tamam siigalee mire. Maaltu bu'aa? Siigalee maal oolta si? Nyaanni hin mi'aawu. Maal oolta maal oolta maal oolta re maal oolta. Mi'aawu hin mi'aawu. Keef hin mi'aawun. Hin mi'aawu. Ammaan araba irraa dadhabdee dhufte jee siifadhee godhe. Ati oofaan dillitun maal? Tama ammaa nyaata mi'aawu. Kalaas yoo siin ta'in caluma jetteetuma koodha malee nyaata akkana godhuun haraama. Aybi Hin mi'aawu ree ammaa. Siiniti rasuulli keenyaa gaafa duratti nyaanni yoo hin ta'iniif caluma jeekaa. Duuba akkuma Kalaas yoo siin ta'in koodha. Bakka nuriisa ammaa nanti gaasi lulu dakteen. Kaarraan mi'aawun jee. Si yoo mi'aane kai bira siin ta'in yoo siin ta'in. Dirqii nyaadhu siin jechaa. Shaaraa gubbaarra teessee taa'uu fi akkana daddaftee waliin nanneenya bire. Aywa aywa. Siitoo baannaan kai. Hin ammaan ta'e. Ummaa teetiin akkana hin jeeyin. Ummaa teetiin akkana hin jeeyin. Leesh ummaa teetiin akkana jette yoo nyaanni mi'oon illee gaafa birii mi'eessaa jechuu qabda moo? Naan loluu qabda. Gurba. Galatayyaatu kana naa deebi'e nyaadhu nyaadhu. Nyaadhu galatayyaatu kana. Tamam. Akkamiin nyaatan nyaata akkanaa kana? Galatayya. Nyaatuma akkanaa kana akkamiin nyaatanii uumee naa himame? Ati si mi'aawu jira amma? Barsi meeraan. Sitti mi'aawu jira amma? Natti mi'aawa. Lafaa keetii laasira deema mukaan. Maaliif nyaata akkanaa goota? Duraanuu bareedaa goota. Lafaa keetii mukaan sirra deemaa siin jee muka sanni beektaa bire? Warra wallaaleetiin jira nyaata. Nyaata. Naad. Wallaaleetiin jira nyaata. Haa. Waan takka mi'aawu la. Yaa Rabbii xiyya. Maal barbaaddisa? Nyaata dhiiste atuu sitti hin tolle tanaaf olii gad deddeemtee hoggi bishaan fiddee hoggi asiira fidda. Asiira qasatuu fi Nyaata gubbaarra taa'anii akkana godhatanii bee haraama. Ni Ati nama Islaamaa tokko. Duuba ummaa nyaanni hin bareedu haa duuba irranatti. Aboo siitoo baatu biraa keen siin jee haa bakka wayi. Zama muraadis. Maasi ammaan ta'a. Kuno ganna qameera. Maaliif ganna itti asiira? Kuno. Maaliif asiira ganna itti? Aara keeti. Leesh aara kiyyaana asiira kamii ganna itti? Leesh maaltu si aarse? Nyaatan bareedu nyaata tolchiteen goone. Hin tolchiteen goone haa umma. Leesh. Yaa xiqqoo. Leesh tolchiteen goone umma. Leesh. Rakkinni sammuu kiyyaatu bataan godheera. Maal rakkatte ummaayyee? Siimeedha. Maal rakkatte sila? Habibi? Maal rakkatte? Hiika? Hiika? Bareedaa kiyya? Guyyaa shaaraa oolte hoggini raftaa hoggi shaaraa oolta. Yoonuma sila gisee qoonquma tanaa'uu yoo nu gootu hin bareechine akkami haa? Himaa? Gaafa duraan godhu hin bareechitu waan jeen. Gaafa san bareedaa bara. Yoo sanallee bareeduma akkasiiti. Bareeduma akkasii ta'uu danda'a. Ga'ee mire siitoo baanaan ka'e. Akkatti nyaatiin. Dhiiseetuma foon nyaataa na haala. Ha? Yoo natti mi'ooyne hore. Dhiisee ka'uu dha nyaataa. Yoo natti mi'ooyne. Dhiisee ka'uu. Inni godhe ifii godhattee mire? Ifii godhanne? Khalaas akkaana nyaadhu yoo feete nagaa nyaadhu yoo nagaan hin nyaanne na biraa ka'i dhiifama wajji. Leeshe ifii Nyaata natti hin jibbisiisin. ifiteetii gootee mi? Nyaata natti hin jibbisiisin. Ifiteetii gootee mi? Ifiitii yaa godhadhee. Yalla nyaat biraa hin kaa halasa. Khalaas yalla. Yalla an biraa hin kaa nyaadhu. An biraa hin kaa. Ati nyaadhu. Tamam. Ilmoo ammaan tanaa ta kabajaa hin qabne ati nyaadhu. Kabajaa qabaan naannoo sii godhe. Na kabajaa godhu qabaachuu baadhee siin godhu. Ifiteetii godhattee maa kijibda? Kaddaab. Egaa. Seeraan nyaadhu takka si biraa kaan si jechaa jira. Kan yoo barbaaddu mana naqa. Dhaabbadhu maye. Dhaabbadhu. Gannaa akkisi kaa. Dhaabbadhu mati. Gannaa akkisi kaan kaa. Dhaabbadhu. Kaameraan achi ta'e bari ilaalu maye. Nyaadhu sirriitti nyaadhu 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 nyaadhu. Duraan keessi garuu jira ummati yaa jee. Haa jee ummati yaa. Yaa sirraa baasanii. Daawwattotaa fi hordoftoota keenya mucaan kiyya miskiina. Silaa ijoollee tan taate naa dhiisee yoo kutee ruuzuma kana. Daawwattotaa fi hordoftoota keenya malee ni hafte. Aarte? Aarte jala? Ni jala aarte? Amma? Mucaan kiyya dhalaa takka takka irra isaan nyaata godhuu beekaa'u. Du'aa jiraa jiruu jira. Akkasitti hawaa hunda baratu jee huccuullee dhiquun hin barsiifadha. Huccuma isaa xiyyaa miti antiyaa. Introoyituu manuma arabaatti ni qadha. Huccuu isaallee ni barsiisa akka dhiqatu nyaata isaallee. Mucaan kiyya maashaallaadha. Bas dhiiroo maaluma jaarraan tana jeetumaan nyaata inni godha sheebsiillee godhatee akkasitti biraan keessa dalagee malee dhiifama naa godhi. Godhu. Daawwattootaa fi hordoftoonni keenya cinaan tokko kajoo dursatti hin ka'inii numa gorsi malee ittiin ka'inii warreen jirus ni jiranii. Warreen dursa maaliif ummaa ta'etti sooftii ol fudhatta jiruunis ni jira. Warreen haadha dursaa dursaan tuminii gorsii malee dursaan amma guddateedhaan jirus ni jira. Warreen dursaadhaan dursa maaliif haatetti iyyita sootii haatetti waliin fuudhin haate hanga barbaadde yoo sutumte siin lolte illee jiruunis ni jira. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya nuti waa uumagaa haala jireenyaa kana keessa jiru biraankii goona. Sanumaa fi malee waa waan birii miti. Wauma jiru haa wauma jiru biraankii walirra dalagnee wal aarsina. Ta akkasiiti daawwattootaa fi hordoftoota keenya dursaan yamma aaree jira nyaatallee nyaachuu jira. Yoo aarri kun irraa galee dhiifa malee naa godhuu dide saniin booda akkasii gadhiifna daawwattootaa fi hordoftoota keenya hanga viidiyoo birootti walitti deebinu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waan jaalalaa jara namaa lattafe jaalalti ishee seenee na nyaate lafee darbatamee.